Gaafii wahiitu jijjirate. Waan ila kaayatan tanaan salaatuun yoo ilarraa qaba waliin salaatuun akkamii? Waan ilatti kaayatan manzara akkasumatti haala isiin ilarra nama jirtu waliin salaatuun akkam? Gaafii akkanaa jira. Namichi ammas salaata jum'aa wayta salaatu maal niyyata wayta jala qabu? Salaatuma jum'aa jedha reemaa, salaatuma jum'aa tahuu qalbii qabatee salaata. Dubartiin khuxbaa qaraate guyyaa jum'aa, guyyaa ciidaa, وأن تكون الإمامة للنساء imaamummaan beeraallee akkam? Dubartii khutbaa qaraatullee takkaan dhageen. Imaamummaa jechuun kuni shuumummaa jedha. Nan beera irratti shuumen milkaa'uu hin jenne duniyaaf akhiraatti illee rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Gaafa Kisra mootiin biyya Faaris du'e, intala isaa moosisanii, taluma mootichisanii shuumanii dhagahee jennaan, lan yufliha qawmun wallaw amrahum imra'a, tuutti amrii isii dubartii moosifte hin milkooytu abad akkana jedheen. Dubartiin khutbaa qara'uu, imaama namaa ta'uu hin dhageen, dubartoota akka isii callaa yoo taate malee. Khutbaa hin qaraatiif hin dhageen. Khutbaan gartee isiin qaraatee hin baane jum'aa salaattu kam jira? Khutbaa qaraatee imaama taatee hambaan salaatuufuu jum'aan isiirra jiraatu. Jum'aan dubartii irratti waajiba hiyo waan isii irratti waajiban ta'in keessatti imaama taatee khutbaa qaraatee sun namaan salaattitu. Jum'aallee salaatuma biraallee dubartii dhiiraan salaatu khutbaa qaraatee hin dhageen. Dubartii akka ifiitiin salaata taannii yoo salaatte hin dandeessu, khutbaa qara'uu isiin dhageen. Tawaa ilatti kaayatanii salaatuu tana isii wanti sun ila silmiitu yookaan isiin sirraan miidhamtu, lafa buutee faa sirraan cabtu yookaan cabtee faa yoo ila seente, mee waan sanillee kumarraa laala. Ammoo haga salaatu sani yoo isirraa baase namichi rakkinna irra gayaa ila isa hagasitti zamana gabaabaa sanitti. Wallahu a'lam. Kanan beekne adumaa isirraa baase khayrii irra bareeda. Ittiin salaatuulleen haraamaan jedhu ufumarraa baasuutu irra bareeda. Yookaa si huyyuu miidhamsi irra gaya cabxee ilachi seenu, yookaa isiitu sirraa miidhama. Mee haa laallatan. Imaamni wayta khutbaa qara'eetiin jedhu haga gad hin taa'in, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أكنا إذا كنا كمية. أقول معنى كنا ترى ما جت، أقول أن إنجر، قولي هذا جتكية كسن كان إنجر، إفيل لي أراران برباد، إسنين لي أراران برباد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أكنا إذا كانني رسول الرال لقيني عليه الصلاة والسلام jecha kiyya kana in jedha. Wayteeru ammas imaamtichi kun wanni inni qara'aa dhufe sun qur'aanni illee keessa jiisa, hadiisni illee keessa jira. Jecha kiyya akkamitti jedhaan jiru ka qur'aanni illee hadiisni illee keessa jira? Tanan dhageenye khutbaa nabi Muhammad keessatti ani. Wallahu a'lam. Rabbiin sawaaba nu haa qunnamsiisu. Darsiitti haa deebinu insha Allah. Sawaaba rabbi nu haa qunnamsiisu. Mee haa eeggatanii, waan hedduu haa eeggatanii, ittiin haga hubatutti namni uma fedhan dalagin. Ayyuha al-ikhwa wal akhawaat, hadiis dabarsine keessatti يلقين في ثوب بلال من أقراطهن. أقراط جمع قرط، تقراتي. أقراط jechuun جمع قرط، lootii gurra godhatan san darban wayaa Bilaal keessatti darsii dabarsine. وخواتيمهن qubeewwan isaanii irraa sun taa qubatti godhatan. أقراط جمع قرط ta gurraat, khawaatimni ammoo gartee ta qubaat. Akkasi beekuu qabna insha Allah. Rabbi warra fahamu nu haa taayisu. Darsii irraatti deebina insha Allah. عن أم عطية. نسيبة الأنصارية رضي الله تعالى عنها قال: أمرنا، تعني النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أن نخرج في العيدين العواتق وذوات الخدور، وأمر الحيض أن يعتزلن مصلى المسلمين. وفي لفظ: كنا نؤمر أن نخرج يوم العيد حتى نخرج البكر من خدرها، وحتى نخرج الحيض فيكبرن بتكبيرهم ويدعون بدعائهم، يرجون بركة ذلك اليوم وطهرته. Haadha Caxiyyaa irraa odeeffamaatiif, haadha Caxiyyaa Nusaybatu bintu Alxaaris Alansaariyya radiyallahu ta'ala anhaa. Haadha Caxiyyaa maqaan isii Nusaybaa jedhaniin, bissiin, Nusaybaa intala Xaaris, Ansaara isiin, radiyallahu ta'ala anhaa, min kibaari nisaa'i sahaaba, dubartoota sahaabaa keessaa warra gurguddaa. روت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم عدة أحاديث، حديث هدول رسول الله حفظ ديلا. هاتي عطية كما كان دين سيبان تلحارس تهتون. وغزت معه سبع غزوات، duula torbaa rasuula wajjiin duulteedha. Een haati Caxiyyaa Nuseybaan duula torba rasuula Rabbii wajjiin duulteedha, alayhi salaatu wassalaam. Si dubartoonni zamana nabiyyii isa rasuula wajjiin duultu maal dalayte? Achi dhayte nama madaaye qoricha itti gooti jedhan. يداوين الجرحى, nama madaaye qoricha itti goote, teeteefa bakka gaaddisaa yookaan yoo gandi kaluu ta'e ganda galchiti. Kana wanni isiin dalagduu jedhan. Nama du'ellee olii gad oofu kana dalagdii jedhan. Kana wanni isiin duultuuf. Gariin ta billaawa faa hidhattee deemtu jira. Rasuula wajjii wayta duultu, alayhi salaatu wassalaam, maal goota jedhee yoo rasuulli Rabbii gaafate, tokkoon kaafiraa yoo natti dhiyaate garaa isaa dhoosa, kanaaf deemadhaa yaa rasuul ta'ettu jira. Kanaafuu duula torba wajjiin duulte rasuula wajjiin Ummu Catiyyaan jedhan. Hayyee, dubartootumaa waan dalaytu laalaa, dhiira dhiisaa. Warra Rabbitti aman, Rabbi warra gorfamnu haa taasisu. Hadiisni isii irraa odeeffama duuf. Ummu Catiyyaan tuni beekamtu, رضي الله تعالى عنها، وكانت ممن يغسل النساء في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وقت dubartiin duutullee janaazaa dubartii namni dhiqu haadha Caxiyyaa tana faayi'a. Beera isiitu barsiisaa, yoo beerri duute akkaataa itti dhiqan haati Caxiyyaatu. وعنها أخذت كثير من أحكام غسل الميت رضي الله تعالى عنها. Akkaataa meeytaa itti dhiqan hedduu isiin nu as dabarsee ka rasuula irraa dhageette isiirraa naqqalameeyyu jedhan. Warra dubartoota dhiquu beekurraayi, ka dubartoota illee barsiisu, dalagaa akkanaa kanniin qabdii jedhan, رضي الله تعالى عنها. قالت أم عطيان تنجد هاتي عطية: أمرنا نؤججيا، تعني النبي صلى الله عليه وآله وسلم، رسول بانتي. Namni isiif ajaje kun rasuula. Maal itti isin ajaje haadha Caxiyyaa? أن نخرج, baasuutti, في العيدين, ciida lamaan keessatti, ciida fitriitiif ciidul adhaa keessatti baasuutti nu ajaje rasuulli Rabbii. العواتق، عواتق جمع عاتق، وهي الأنثى التي قاربت البلوغ. Ijoollee dubraa ta ballaguutti dhiyaate tanniin illee baasa, salaata ciida lamaanii haa dhuftu jedhe yaa rasuulli Rabbi, alayhi salaatu wassalaam. عواتق jechuun dubra ballagde yookaan ballaguutti dhiyaatte baasuutti nu ajaje rasuulli ciidaa. وذوات الخدور, ta ammas satrii yookaan gola keessa teettullee. ذوات الخدور tunillee dubruma jedhan. Zamana san satrii godhanii fi dubri yoo guddattu achi keessaan baasu, olii gad deemuun hin jiru. Zawaatil khuduurillee isim. Tana maraahuu ta silaa laal mana keessattuu girdoo godhaniifii girdoo keessa teessu tanallee baasaa gaayaa iida lamaaniif jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Jamu khidrin wa huwa sitrun yuj'alu fi naahiyati albayt lilbikri tastatiru bihi. Rasuulli Rabbii nu ajaje haati Atiyyaa Caxiyaa radiyallahu ta'ala anha an nukhrija fil ciidayn akka nuti baafnu ciida lamaan keessatti alcawaatiqa dubara dubra ballagdu wadawaati saahibban alkhuduuri golaa yookaan satrii godhanii fi achi keessa teteessullee tunillee dubrum aadaa isaanii tokkasii tana mara baasaa nuun jedhe rasuulliya. Wa amara rasuulli ajaje alhuyyada dheera haydii qabdu an yactazilna fagaatuutti musalla almuslimiin bakka muslimtoonni ciida itti salaatan sanirraa fagaattee duuba teettee amba wajjiin takbiiraa godhu kadhaa ambiti rabbi kadhattu amba wajjiin kadhatu kanatti ajajeeya. Salaanni ciidaa salaata jajjaba jechuudha. Dubrilleen dhufti, bal dubra dhiisi ta silaa salaanni irratti haraamaalleen dhufti jechuudha. Ta salaanni irratti haraamaa tun ta haydii qabdu, haala haydii qabduun salaatu way baqqa'aafi tanallee baasaa jedhe rasuulli. Ajaja rasuulli laal ta silaa salaata salaatuu hin dandeennellee baasaa jedhe kanarraa ulamaa'iin gariin maal fudhatan? Ciidni salaatni ciida lamaanii fardu cayniyyu waajibaa warra jedhe jira. Sun een Abu Haniifaa rahimahullah imaamman afran keessaa ajaja kana qabatee. وذهب أبو حنيفة وروي عن الإمام أحمد قول إمام أحمد تكل كزما واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية إلى أنها فرض عين. عيد فرض عين Wanni jedheef Abu Haniifaan rahimahullah kanaafi jedhan. Beeran salaannellee baasaa wayta jedhu Rasuulli edaa salaanni kun inni waajiba. Abu Haniifaa akkana jedhe a'immaa afran keessaa jedhan. Warri kuunnin gariin sunnaa jedhe gariin fardu kifaayaa jedhe ammoo imaamman asirraa gadi hafe. Haga gartee dubartiin Rasuula Rabbii gaafattee alayhi salaatu wassalaam ihdaanaa laa yakuunu lahaa jilbaabun Takkaan teenna ta jilbaaba hin qabne, wayaa babaldhaa nafa mara gawu, ka isii sattaru ta hin qabne hoo akkam taatii yaa Rasuul, akkamit dhufti jettee dubartiin gaafattee jennaan, litulbishaa ukhtuhaa min jalaabiibihaa, obboleettiin isii ta jilbaaba hedduu qabdu tokko haa ergifteefii uffiftu, akkasi haa dhayxuu malee hin hafin. Haga ta jilbaaba hin qabnellee haa itti ergifattu jedhan takka gahe amriin. Kana laalee Abu Haniifaan imaamman afran keessaa salaanni ciidaynii fardu caynii wanni inni jedheef kana jedhan. Rabbitu beeka. Rabbiin nu haa fahamsiisu. Imaamu Ahmad rahimahullah mashhuurri qawlii isaa fardu kifaayaa jedhe jedhan. Fardu kifaayaa jedhe jedhan. Imaamu Maalikiif Shaafi'iin ammoo mashhuurri qawlii isaanii fil mashhuuri an ashaabihi ila annahaa sunnatun mu'akkada sunnaa jedhan. Ahmad ibn Hanbal fardu kifaaya jedhe, Abu Haniifaan hoo fardu ayni namni jedhe isaa jedhan. Ajajoota akkanaa tana qabatee. Wallaahu a'lam. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Salaanni ciidaa salaata jajjaba. Wa amara al-huyyada Rasuulli Rabbii ajaje alayhi salaatu wassalaam dubartoota haydii qabdu ka dhiiga aadaa yookaa xurii qabdu an yactaziln fagaatuutti musallal muslimiin bakka muslimtoonni ciida itti salaatanirra. Bakkee ciida itti salaatan kun masjidni way jira? Bakkeen salaata itti salaatan ka cibaadaa itti godhan masjidnillee itti ijaaramuu haa baatu kabajaa qabdi jechuu hadiisa kanarraa fudhatama. Beerri haydii bakka muslimtoonni ciida itti salaatan san hin seenin duubatti haa taatu wayta jedhan bakkeen cibaadaan itti godhamu takka kabajaa qabdi namni akkasii keessa dhaabatuu mallee jechuu kenna hadiisa. Gaafa garteetiniin bakka ciida itti salaatan ka masjidni hin jirre san irraa dhoowwamte, masjidoota akkanaa ka ijaarame hoo irraa dhoowwamuun min baabi owlaami beekamaami akkaan. Kanaaf Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam Aa'ishaa gaafa hajjii wadaa'aa. Isaanii isii umraa hidhattee deemtu haydiin itti dhufe. Akkam taha yaa rasuula jennaaniin, ifcalii maa yafcalu alhaajju gayra an laa taxuufii bilbeyt, waan namni hajju dalagu ima dalagi, Arafa faa dhaabatu, Muzdalifa faa buluu, Mina faa buluu, jamraa darbatuu, dabbasaa gabaabsuu, kanniin ima dalagi, beytii callaan xawaafiin je'een rasuulli. Maaliif? Beytiin masjida keessa jirtiimi. Haydii san waliin gartee masjida way seenti. Dubartiin haydii masjida seenuu hin dandeettu, hadiisa santullee kenna ammas. Hadiisa biraa keessattuu hoo, innii laa uxillu almasjida lihaa'idin walaa lijunub. Dubartii haydii qabduu fi nama janaabaa qabu masjida halaal hin godhu an. Masjida keessa turuu. Yoo waan akka hajaafaa fudhatee dafee bahe malee je'an. Illaa caabirii sabiil akka Rabbiin jedhe. Karaa faa gara bahuun dhabee hulaa tanaan bahee dafee tanaan bahee dabre. Janaabaa qaba. Dubartii yookaan karaan biraa garasiin qilee gamanaan qilee karaa masjida keessa bahu kana malee hin jiru, asiin bahee dabre. Illaa caabirii sabiil jechuun Rabbii tana jedha. Yoo haala daruura'ata akkasii faa waa keessaa fudhatuu faa taate malee ittiin dhiyaattu jechuu kenna kun. Rabbi nu haa fahamsiisu. Wafii lafdhin. Lafzii tokkotti, kunnaa taanee jirra jette Ummu Axiyyaa radiyallahu ta'ala anhaa, nu'maru ka ajajamnu taanee jirra zamana rasuulaa, namni ajaju rasuulu malee, an nukhrija baasu'utti, kunnaa taane nu'maru ka ajajamnu, an nukhrija baasuutti, yawmal ciid guyyaa ciidaa nama mara gad yaasuutti ajajamne, hattaa nukhrija albikra haga intala dubraa baafnu takka, min khidrihaa sitrii isii keessa, satrii mana keessa godhaniifi jechuma teetti, وحتى نخرج الحيض haga dubartii haydii ta dhiiga aadaa qabdu mara baafnu takka, fayukabbirna takbiiraa godhan, duuba wajjiin bahanii warri haydii kun, bitakbiirihim takbiiraa ummata salaatuutiin, ay misla takbiirihim akkuma warri takbiiraa godhutti takbiiraa gooti ta haydii sunillee. Yaa dubartiin haydii salaata fa'a irraa dhooggamti, sooma fa'a irraa dhooggamti, dhiirsa fa'a halaal hin taatu malee zikrii kaan ima gootii jechuu hamban. Hamba duuba teettee takbiiraa gootii garreen hem takbiiraan Allahu akbarii himi. Wayita haydiin si dhufe homa takkaa hidhii fi waan zikrii jedhamutti hin sossoosin jechuu miti. Hin salaattu, hin soomtu, dhiirsaa halaal hin taatu malee subhaanallahi walhamdulillahi wallahu akbar zikriilee kanniin oofuu hin dandeettu ittuma haydii qabdulleedha. Maaliif? Namni Rabbitti amane Rabbiin zakkaru irraa waytuma takkallee qullaan tahuu jedhan. Rabbiin zakkaru irraa waytuma takkallee qullaan tahuu jedhan. Allahumma illaa an yakuuna fi waqti alkhalaa, wayta mana fincaanii keessa jiru faa yoo tahe malee, wayta way Rabbiin zakkara, wayta warra ifiitti qanani'aa jiru faa yoo tahe malee, haala akkasii malee haaluma takkattuu namni Rabbitti amane Rabbi qaabatu irraan deemuu jedhan. Rabbiin qulqullaa'e, Rabbiin guddaa jechuu irra. Rabbi warra fahamu haa taayisu. Fayukabbirna dubartoonni haydii kun takbiiraa godhan, bitakbiirihim jechuun ay misala takbiirihim akkuma takbiiraa hambi gootu, wayadcuuna in kadhatan, biducaa'ihim kadhaa hamba akkuma hambi kadhattutti Rabbi kadhatan, yarjuuna in kajeelan, barakata dhalika alyawm barakaa guyyaa sanii kajeelan, barakaa guyyaa sanii kajeelan jechuun barakaa guyyaa san keessa Rabbiin gadi buusuuf kajeelan jechuu malee guyyaan sun nama barakeessaa mataan isaa barakaa isarraa kajeelan jechuun, guyyaan makluuquma Rabbitu uume. Barakaa guyyaa sanii kajeelan jechuun barakaa guyyaa san keessa Rabbiin gadi buusu jalla wa'alaa, wa xuhuratahu qulqullinna guyyaa sanii kajeelan, qulqullinna Rabbi guyyaa san keessa gabroota qulqulleessu kana kajeelan. Isaanillee dhiiga aadaallee haa qabaatanii dhufanii jechuudha. Fahamne? Rabbiin nu haa fahamsiisu. Akkanaa jedhan, ciinni hagana jajjabaa, salaanni ciidaa hagana jajjabaa jedhan. Rabbii warra eeggatu nu haa taasisu. Kanaaf ayyuha al-ikhwaa wal akhawaat, hadiisa wanni irraa fudhatamu hedduu, sanirraa musalla al-ciid lahu hukmu al-masaajid wa in lam yuhawwaq, bakkeen ciida itti salaatan hukmima masjidootaa qaba haa ijaaramuullee baatu. Maaliif? Tahaydii irraa fagaattu wayta jedharree kanatu hadiisa irraa fahamamaa jedhan. Wallahu a'lam. Rabbi warra ittiin gorfamu nu haa taasisu. Nabiyyiin Rabbi akkana jedha alayhi salaatu wassalaam. Maaltu itti aana? Baabu salaatil khusuuf. San dura التكبير في العيدين. Takbiiraan ciida lamaanii kun akkamin? Takbiiraa ciida lamaanii. وقته أصح الأقوال في التكبير الذي عليه جمهور السلف والخلف والأئمة أن يكبر من فجر يوم عرفة إلى آخر أيام التشريق. Takbiiraan ciida lamaanii kun akkam yoo jettan, ka ciida adxa'a fajrii guyyaa Arafaa irraa qabee. Guyyaan Arafaa guyyaa hagamaffaa ji'a hajjiirra? Abbana, guyyaan Arafaa guyyaa hagamaffaa ji'a hajjiirra? Saglaffaami akkaan. Yawmu nahri guyyaa kurnyaffaa. Fajrii yawmii Arafaa irraa qabee haga dhuma ayyaamu tashriiqitti, haga guyyaa 13ffaatti jechuudha. Guyyaa saglaffaa, 10ffaa, 11ffaa, 12ffaa, 13ffaa, haga achiitti. Ka ciidul adxaa akkas jedhan. Takbiiraan fajrii ganama Arafaa achirraa qabee haga aakhira ayyaami tashriiqitti, عقب كل صلاة مفروضة, salaatota waajibaa faa duubaan, وعند خروجه إلى العيد, wayta ciida deemullee. وهذا باتفاق الأئمة الأربعة. Imaamman afran kana irratti walii galtee. Takbiiraan ciida adxaa eessarraa kaatiyya? Subxii yookaa fajrii Arafaa irraa haga aakhira eessaa jenna? Ayyaamu tashriiq akkanaa jedhan. Sifti isaa hoo akkam akkamit jedhan? صفته، وصف التكبير المنقول عن أكثر الصحابة. Bifti isaa ka hedduu saxaabaarraa naqqalame akkan. ما روي مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Takbiiraa lama callaa duratti الله أكبر، الله أكبر sadi goonaa minu. ومن الفقهاء من يكبر ثلاثا فقط. Warra takbiiraa sana sadi illee godhu jira. ومنهم من يكبر ثلاثا ويقول: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Takbiiraa lena akkasiya. Akkaataan isin itti godhamtu, inni fixriidhaa isii guyyama saniyyuu minninu guyyaa san malee maaltu jira jedha? Guyyama ciidaa san sun. والله أعلم. Takbiiraan akkana godhamti jedha. Takbiiraan tun ajaa'ibaa, guyyaa ciidaa callaa miti ammallee. Sunnaan قد جاءت بالتكبير في عيد النحر في صلاته. عيد أضحى كان صلاة isaa keessat, خطبة keessat, duyda duuba salaatotaatiin, وعند رمي الجمار, wayta jamraawwan darbatanillee الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر يعني dhagoota torba wajjin, وعند الفراغ من الصيام, wayta soomana irraa bahanillee, ولتكبروا الله على ما هداكم كان جنة رب. فإنه عليه الصلاة والسلام لما أشرف على خيبر, wayta ganda kuffaaraa takka duulanii bira gayanillee, bakka kannii marat takbiiraat dhufe رسول الله. قال: الله أكبر، خربت خيبر. Rabbi guddaa خيبر أنت haga رسول ربي يقاف خيبر دوب. وكان يكبر إذا أشرف على محله. Waan akka gaaraallee yoo irra ol bahu الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر من كل كبير jechuu. Gaarri kun guddaami, waan guddaa mara Rabbii kenna guddaa. Waan ol fuudhamaa mara wayta koran guddinna Rabbii irratti mul'isan jedhan mu'mintoonni akkan. Wayta laga gadi bu'an hoo سبحان الله، سبحان الله, Rabbiin kenna darajaan isaa gattahuu irraa qulqullaa'e. Kunillee akkana jedhan. وإذا ركب دابته, wayta geejjiba illee yaabbatu irratti ol bahami, ol baha bar, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Takbiiraa godhe. Waan ol fuudhamaa maraa olitti Rabbi ol fuudhamaa جل وعلا. وإذا صعد الصفا والمروة, Safa Marwa irratti wayta ol bahu akkas takbiira. Takbiiran bakka hedduutti jirti sharcii islaamaa keessa jechuu hubadha, ciida callaan. وجاء التكبير في الأذان والإقامة للصلاة. أذان كيس اللي إقامة كيس اللي انجرامي ها. وعند الدخول في الصلاة, ويت صلاة السينان هو. وعند إطفاء الحريق، ويت إبد دامسن إبد من فأسقفته ويت كان مرد فيلا. وشرع التكبير لدفع العدو، عدو يتفر ديب سن الله، الله أكبر. بعد مسلم توتا كان يجو ربي والرهبة نواتاي. ودفع الشياطين، ويت شيطان فر ديب سن الله إمو تشاتفا يوكا جيجيبا كيف أتيابتي دين توت مچچات مچچا بيتني في إن سري قد ويتسن شيطان بعدين يدين يو أكس يدن هغا غاراتين إفغا يدن أكا الله فاندا ين بيكا غرتين مچ هنجله أكس إنجدن الله أكبر جاء كانت كنا إنسان فرقايا يا شيطان نبات شيطان أهوم بوجد أنا تو أكس قد ريت هغا غاراتين إفغا يا كناف ويت شيطان في الراديف الله أكبر. وهذا كله يبين أن التكبير مشروع في المواضع الكبار لكثرة الجمع أو لعظمة الفعل أو لقوة الحال أو نحو ذلك من الأمور الكثيرة. وأن كان هدوجرة كان ورثين غرفة مربي المعتاي. هذا رسول ربي عليه الصلاة والسلام هذه الصحية كيست كتماتك مقالاتك جرى آخر الزمان تجنان تكو بحركة تجر تجنان تكو ألجر كتماشا تكبيرا لفان أو مسلمتون آخر الزمان تي لرسول ربي والله الله أكبر وتزان جدا جهان بحر كيسير فتوك إيه بشان كيسر جيغيران كسي تسلموا تبي بسن جهان كون اللين تكبيران تنوانتي قومي بيجو ها ورما كان وقت سداچ تنغرتن يجرا نواور كنتو التكبيرا دغ والله دبي عجائب. كان أيها الإخوة والأخوات ربي ورثين غرفة من هاتايزو ونبربا چساما لما اللي تكبيرا سنة نبيهم كرا نبيك الناس، وليس التصفيق الذي جاءنا من أعدائنا المستعمرين. هركدون كعدووتك إن ورقرتيتني بكبيران رادو كينا، وخاصة في اجتماعاتهم ومؤتمراتهم ويتوالقانين من تقوان دنسا دبتو سنديزاني ها كمسلم توتا وان إسان عجب سيسا وان إسان دينكي سيسا وتأرنا الله أكبر كان ملأ هركة أون كبيرة إذن سنكين نامي نوغالي يواجد إذن هركة ولينكو هذو كتاب ربي أزيتين لقيتن على سنتنا ما كيسا جيب إسي مال ونك كان أجرا أبو ربي سداد أيو تزلين هذا لين يوكا استنداد أبنو ديفنو يوفر ربي أمة خيرين وعدائزو ميت مدلقا أبو أمة واجج بيسو من هنجتنين لين أجبنا وما كتاب الرقر دبنا رب أمة خيرين وعدائزو هركة أول شأني مسلم توداتين تكبير شأني إنسان ويتوا عجبا ويتوني ساري فتشيسو أرقا تكبيرا الله أكبر تعدو مسلم توتا كان يسو ربي وركنا وعدائزو وان قرتي نمني نونجين نتهو اللي متانا جي دينا يون قبني فهمان بي وان نتهو اللي ولمان تانا كسلامتا تاني أمتان ديم ومن رب أمة خيرين وعدائزو مجباني كستيا قبني كانت توني إن شاء الله. باب صلاة الكسوف. صلاة كسوفة شنو دبنا صلاة كسوفة يوكانوا خسوفة بالكاف والخاء. ورقرين فقهاء الدامباتني كسوفني ككاف كأدوتي خسوفني أمو كخاء كجئاتي ورقنا الدامباسو جه. لكن رسول الله تدبت مي حديثا أخديم كيزة تنقرتني لتشرت دبت حرفي لتشنينو صلاة كسوفة صلاة ويتأدون نورة أبدي قرات فيته يوكا صلاة ويتجيني نورة أبدي إفاقنا أبدي قرات فيته صلاة سن إسنيه من آية ربي ورفهم نواتاي دينان كينا وامرانو بوتما وان سلال اتهجم والله يو صاحب علمين تينا تقو توتي تقود الدبن ملك ربي ورفهم نواتاي. خصوصا كان سببان سامات سببان أدون نور أبدي قراتو وغاجيني قراتو كن مال سببان ربي تقبروتي في هذا دراني دنيا كيسا جوده غفلويته وسين جتو إتقابسسو في ثاني صداتسو كان هداية رب جل وعلا. ولكن الله يخوف بهما عباده وكرسول ربه. علان كسوفا مال تخويفا يسو ربين غبروتا إسا يوسين دنيا كيس دبرته شاغل ما دنيا حاصل نساني دنيا دابنان تسمني شيفني دنيا تهي إنك دقر دمي سوف رب وانا كنا هداية سابان كسوفا تكوكان تكوهو. Rabbiin keenna jalla wa'alaa akka isaan maltetti yoo inni aduu yookaa ji'a kanatti muldhatu isaa if xiqqeessu irraa nuura dhabdii jedhan. Akka gaafa nabi Muusa'aan Rabbiin Rabbi arinii anzur ilayk, Rabbii kiyya woqaata siin haasawa kee mi'eeffadhe, haasawa callaa irratti nan dhiisini, zaata tee na garsiis mee si laalaa jedheen Muusaan. Qaala lan taraanii, nan argitu, duniyaa irratti hin mul'adhu, walaakin unzur ila aljabal, gaara san laali jedheen, gaara sirra jajjabaa isa irra humna qaba achi laali, fa in istaqarra makaanahu, yoo gaarri sun wayta an itti mul'adhe achuma taa'e sossowuu dhabee, fa sawfa taraanii, atillee nagarta. Falammaa maal jette ayan? Falammaa tajallaa rabbuhu liljabali, hogguma Rabbiin akka isaan maletti gaaratti mul'ate, habaa'an mansuuran ta'e dhangaate. Subhaanallah. Wakarra Muusaa sa'iqaa, Muusaallee gaggabee lafa dhaye. Qaala subhaanaka tubtu ilayk, Rabbii kiyya ati qulqullooyte, haguma si argaa if na garsiisi jedhe sanuu naa dhiisi yaa Rabbi jedheedha. Dhageesse, makhluuqaanni wayta Rabbiin itti mul'atu akkas taate, akka gaarri sun ta'e, akka nabi Muusaan ta'e gartee, aduuf jiinillee yoo akkas Rabbiin itti mul'atutti, akka isaan maletti yoo inni itti mul'atu isaa if xiqqeessuu irraa nuura dhabdee gurraattoftii jedhan. Hadiisa keessatti dhufe kunillee jedhan. Wallaahu a'lam. Rabbi sawaaba nu haa qunnamsiisu. Wanni Rabbiin hin beekne, ka Rabbiin hin gabbarre, ka Rabbii kanaa isin xiqqeessine hin jirtu jechuudha. Waan inni uume keessa. Hattan kaafirri illee guyyaa giddiin itti ooftee Rabbii kanaa if xiqqeessee kadhatu jira. Guyyaa akkam sun? Akka gartee markaba faa yaabbatee bishaan bahrii keessa yoo deemu, dambaliin jihaa maraan ka gaara fakkaatu dhufee wayta markaba inni gara galchuu dhiyaatu, si malee irra kan nu baasu hin jiru jedha Rabbiin. Wayta achii bahe ammoo oma bocate kaan waan harkaan tolchan kaan haa gabbaruu malee. Kaafirri illee wayta Rabbi kadhatu qaba guyyaa akkasii illee taatu jechuudha. Rabbi warra waa fahamu nu haa taasisu. Akka Rabbiin wa in min shay'in illaa yusabbihu, wa in min shay'in hayyee ولكن لا تفقهون تسبيحهم، وإن من شيء أنا كم جد هي أكن الدعاء ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Wanni martuu Rabbiin qulqullaa'e ilmoo irraa, niitii irraa, hiriyaa irraa, haadha abbaa qabaatuu irraa, dadhabbii irraa, mugaatii irraa, waa nyaatee dhuguu irraa Rabbiin qulqullu. Wanni marri akkas jetti, afaan isii, haasawa isii isin hin beekne malee, akka Rabbiin jedhe jalla wa'alaa. Rabbi warra gorfamu nu haa taasisu. Haa dhageenyu duub. An Aisha radiyallahu ta'ala anha anna shamsa khasafat على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. كانوا ميدان مترين كيسان الله. عائشة نما مالين فت كافي مو خاء خسفت يتامي. ور فقهاء كسوفني كاف أدو كخاء جئ، لكن قرتي زمان رسول الله لكرة دبتما. فبعث مناديا ينادي الصلاة جامعة، فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى 4 ركعات في ركعتين و4 سجدات. عائشة رضي الله تعالى عنها ما جت أن الشمس أدون خسفت خسوفتها قراتف نور أبده على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زمان رسوله. فبعث رسول الله يتسن إرجاء مناديا للبا ينادي للب ما جده الصلاة جامعة، سلامي ولنما قبضودا ولقبما نما يرجع عند كيس ديمي للبو إرجع رسول رب الصلاة جامعة، سلامي ولنما قبضو ولقبما يوكا الصلاة جامعة، احضروا الصلاة قال صلاة قلت حالك ولنما قبضتاتين نما كان جديد للبو إرجع فاجتمعوا ولقبما صحابا مسجد دكان. وتقدم ترد بالرسول صحابا صفتي ودتني فكبر تكبيرا قد سلام ني دتكون صلاة مالي جدا صلاة كسوفة. وصلى رسول ربه صلاة 4 ركعات أي 4 ركوعات، ركعات بمعنى ركوعات، الركوع أفري 3 في ركعتين ركعة لما كيستي الركوع أفر 3 ركعة لما كيستي رسول تبين كل سنغالا الركوع أفر قد ركعة لما كيست. Raka'ata duraa keessatti rukuucni lama, raka'ata lammaffaa keessatti illee rukuucni lama. Wanni inni salaate raka'ata hagam? Lama. Rukuucni inni argamsiise hoo? Afur. Akkanaa jechuudha. Fi namni rifaamee jira. Yaa Rabbi nu fahamsiise. وصلى إن صلاته أربع ركعات جتشون، أي ركوعات، ركوع أفري. ركعات معنى ركوعات، في ركعتين، ركعة لما كيست، وأربع سجدات، سجودا لأفر قديا. ركعة درا كيست سجود لم كلامو كيست الليلة. أكنت صلاة صلاة خسوفها. رسول كانت صحابة صلاة كلام خسوفها مالسين سنة دائما، والله أعلم. ربي ورفهم نواتايسو. Dalagaan otoo nama agarsiisanii wayya. الله أكبر، الله أكبر. Karaatiif deebi'an ammallee. الله أكبر. Rukuunni hagamtu argame? Lama. Raka'anni fi takka sujuuda dabra namma. Wayta ol deebi'anillee lammaffaallee akkana. Fabahaadhaa miti. Raka'anni salaata kusuufa hagam jennu? Raka'anni lama. Rukuucni hoo? Rukuuca jechuun jilba qabatuu kanaaf eega. Salaanni kusuufa raka'atuma lama. Rukuucni keessatti argamu hoo? Afur. Akkana fahamuu qabdan. Raka'ata duraa keessatti rukuucni lama, jilba qabannaa lama jechuudha. Raka'ata lammaffaa keessatti illee jilba qabannaa lama. Raka'ata lama, rukuucni keessatti afur argamu, afur, sujuudni illee afurii jechuun akkana. Salaanni kusuufa ka aduu ta'ii ka ji'aa ta'ii akkanaa jedhan. Rabbi warra fahamu nu haa ta'isu. Nama gartee akkuma nama tahiyyaa masjidaa salaatuu raka'ata lama callaa salaatee deemuu jira. Sun kun sunnaa nabiyyiitii miti jedhan. Salaanni kusuufa salaata taannini waliin fakkaatu, salaata addaati. Rabbi warra fahamu nu haa ta'isu. Akkanas salaate rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akka Aishaan nu odeessite radiyallahu ta'ala anhaa. Namaa gale sheekh. Akkanami. عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله يخوف الله بهما عباده، وإنهما لا ينكسفان لموت أحد من الناس ولا لحياته، فإذا رأيتم منهما شيئا فصلوا وادعوا حتى ينكشف ما بكم. أكن يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. حديثني أبا مسعود الرأوديسا، ابن مسعود مثل ابن مسعود عبد الله، أبا مسعود عقبة المعامري أنين أنصار رضي الله تعالى عنه، ور بدري قاف جول بدري جير الراية. قال أبا مسعود عقبة المعامري جد: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول ربي جد: إن الشمس أدعو فيه والقمر جيني آيتان، آيات لم على ما لم من آيات الله، آياتوت ربي هدوك إساسني لم. آيات هجون قجيلشتو يجو وان جرين ربي الرت نمك قجيلشات. إسين أكنت أرقمون كوني مال ربين جراتو نتي غرسيس. أدو ربي جراته إسي أكنت أؤمني إسين أرقمتي إيو. Fakkeenyaaf mana tokko ka ijaaramee jiru, barcumaa tokko ka bocamee jiru yoo irra dhufte maal irratti qajeelche? Nama mana san ijaaree jira, nama isa bocee jira. Akkanuma akkanaan aayata rabbii jechuun qajeelchitu, jireenya rabbii irratti nama qajeelchitu. يخوف الله بهما عباده له. Ji'aaf aduu kana kusuufsisuun rabbiin gabroota ifiitiin sodaachisaaya. Yoo isaan gaffalanii dagatan akka isaan dammaqan godha rabbiin jalla wacalaa. Cillaan kusuufaa kana jedhanii qaba. يخوف الله بهما. Aduuf ji'a kanaan sodaachisa Rabbiin cibaadahu gabroota isaa. Wa innahumaa, adu'uu fi jiini kun, laa yankasifaan, hin gurraattawan, hin kusuufan, limawti ahadin, du'a nam tokkootiif, minannaas, namarraa abbaa fedhe haa ta'u. Waliyyiin fedhe du'ee sanii jecha hin kusuufan. Har'a namni guddaan waliyyiin du'uun oolu duraan hambite akkas jechuudha. Aadaa Arabaa fa'aatti akkan. Fi kennallee akkasumaan aduun nuura qabdee guyyaa sheebal du'an, guyyaa isaan godaanan, du'anillee lubbuuf hin jennu ree, guyyaa isaan hajjabatan. Kanaan Allah subhaanallah. Yaa jira nahu adoo akkanatti Rabbi irraa sodaanne akka waan arginu sodaannu kanatti yaa milkiisina. Nabi Muhammadiinu afa in maata aw qutila inqalabtum ala a'qaabikum وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل إنك ميت وإنهم ميتون. Bakka gamitti hin duuta jedhee Rabbiin jalla wa'ala. Namni duraan garteen waliyyooma irraa yaannu tokko yoo du'e hin hajjafateennan. Garam hajjafateen du'ee awwaalame. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu. Waan haasofnullee haa laallannu. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu yaa akhi. Duuba aduuf jiini kun laa yankasifaat. In kusuufan, in gurraattawan, nuuran dhaban. Limawti ahadin min annaas. Namni akkana jedhu kuneen ashraf khalqiiti, Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam. Namni isarra dhugaa dubbatu jira jara hin argamu. Du'a nam tokkootiif hin kusuufan aduuf jiin. Walaa lihayaatihi, jiruu namaatiifillee hin kusuufan. Walaa lihayaatihi ay liwilaadatihi, waliyyiin dhalatuufillee hin kusuufanii. Isii Rasuulli hadiisa kana maal irratti jedhe? Guyyaa ilmi isaa Ibraahiim ka jedhamu du'e aduun kusuufteedha. In khasafati shamsu limawti Ibraahim. Ibraahim ilma nabiyyii kennaa du'e kanaaf kusuufte aduun jette ammiti. Aduuf jiin illee waan jireenya Rabbii irratti nama qajeelchaati. Du'a nam tokkootiifuu hin kusuufan, dhaloota namaatiif illee hin kusuufan. Laakiin Rabbiin gabroota ifiitiin sodaachisuuf akkas godha. Yookaan isa Rabbiin itti mul'atu isaaf xiqqeessuuf akkas taati sharciin Islaamaa kana. Rabbi warra waa fahamu nu haa taasisu. Walaa lihayaatihi jechuun ay liwilaadati ahad. Dhaloota namaatiif illee hin kusuuf. Isii ambi duraan dhalootaaf kusuufti yoo jette du'aaf kusuufti jette malee. Namni du'a namaatiif in kusuufti aduuf jiini jedhe dhalootaaf illee in kusuufti irraan oolu'uuf tanallee dubbataa jedhan Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu aduu fi jiin illee makhluuqa uumamtu amrii Rabbiitiin deemti. Akkanaami du'a waliyyiitiif akkas taate, dhaloota waliyyiitiif akkas taate, bu'a mangistiitiif akkas taate, maaliif akkas taate tokkollee hin jiru. Sharcii Rabbiitiin haasawuu qabna afaan sharciitiin. فإذا رأيتم yoo gartan منهما aduu fi ji'arraa شيئا waa yoo gartan isaan gurraata'uu nuura dhabu فصلوا salaataa nuun jedhe Rasuulli Rabbi. Wanni itti nu ajajan salaata. Salaanni akka reefuu dabarsine san وادعوا Rabbiin kadhadhaa. Maaliif Rabbiin namaan sodaachisa? Kana duubaan azaabni gurguddaalleen dhufuun hin mala. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam wayta duumessi samaa irratti argamu mana seenee ala gabbahee as deebi'ee achi garagalee cinqama jedhan. Aishaan gaafattee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam biyyi wayta duumessi samaa irra garte in mirqaanti rooba arganne jetteeti ati ammoo akkana rakkattaa maal yaa Rasuul? Jennaaniin wanni duumessa kana keessa jira bishaan ta'uu maaltu na beeksise? Ummanni asiin duraatuu adoo bishaan jedhee eegu ibidda keessaa Rabbi itti roobe waan duumessa keessa jiraa Rabbi beeka kanaaf akkana tahaa. Kanaafuu kusuufa kana duubaallee wanni kanarra hamaa Rabbiin fiduun hin mala. Maal ta'uu qabna ree in salaanna akka jedhanitti. وادعوا Rabbi kadhadhaa حتى ينكشف haga saaqamutti ما بكم wanni isin qubate suni wanni aduu fi ji'a dukkaneessuun haga irraa saaqamutti akkana ya Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Wayta kusuufni argame maalitti ajajamne am? Salaata takka, وادعوا Rabbi kadhatu lam, وتصدقوا sadaqaa heddummeessu wayta san sadi, gabricha yoo qabaatan bilisoomsu afur. Kana dalaganii jedha wayta kusuufa. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu, khayrii Rabbiin nu haa kennu. Sharcii teenna keessa wanni nu itti hajamnu marri as keessa ciifti yaa jara. Waan aadaa jennee dhagaaf muka jala yaanuuf hin qabu. Ummata Rabbitti amane nuyi. Akkanuma akkanaan sharcii jala warra deemu Rabbiin nu haa taasisu. Ikhlaasa Rabbiin nu haa kennu.